Laa wallaahi billaahi kan na hin safaatin waan hin safaane hin safaatin laal. Ilmoon ilmootee dilaa hin safaatin akkam goota ilmoo nama obboleessa kiyya akkam godhuu deemtati. Wallaahi wabillaan Oromoo tiyya waan hin jiru takka hin beeku kan tiyya wallaahi wabillaahi kan naa waan narraa barbaadu takka hin beeku maaluma Takkallee Oromoo tiyya mi'aan akkam ummaan waan qaaliin ni haaf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo tiyya mee gaa du'aayiidhaan nu bira dhaabbadhaa du'aayiin nu godhaan isin jaa gaa mucayyoon Nasruu takka isaa amma guddoo isa silaa isa madrasaa barattu har'a kumaan tana har'a kuma gabbaatee niin taphadhaa duraanis mucayyoon tun guyyaa deemtee taphattee galti gizee aduun dhiite ijoollee Arabaatis ijoollee Oromootis wajjis taphattee galti har'a gaa barbaannee wallaahi naa fi haati Nasrullee hin dhufne amma dura. Barbaada gaa bikka takka bikki nurraa hafan jirtu manni Oromoo nurraa nafne magaalaan sanaa tun gaa bikki noolii koronin haadha irraa nafne gaa ani maali waan haaraa kana keessa hin beekne manneen naannoo kanaatiin dhadhaqe malee bikki biraallee hin dhayne isin gaa akkuma bikki takka irraa haftan jirtu haasha baga haadha ilmooti gaa kun ijoolleen irraan tana sadeen tana qofaan nu bira jira duraan ijoolleen afuri muciyyoo abbaa kanaa fuudhee abbaa sanii fuudhee muciyyoo takka Nasruun amata hedduu mana kana keessa gala takka muciyyoo baddu. Mucayyoo ijoolleen taphattee ilaa mush gurguddoo tana dhiisi gurguddoo silaa xiqqoo ta isii irra ta isaa irra hojii madrasaa barattu tana dhiisi xixiqqoon tunuu hojii baatee taphattee galte ta afaan hin beekne xixiqqoon lamaan wal irra dhaltu tana bira jirtu tunuu mucayyoo guddoo tana mee gaa ta mani moonati mucayyoo tana walumaan gaafanna gaa wanni gaa amma rasii tana qadhee deebi'eef ni beeytanii ani rasiida illee keessaan qabu telefoona kanallee fuudhutti hin jiru isa sababa kannaatti beeytanii kanna sababa kannaatti telefoona illee irraa cufee kaa'ee taa'u jira. Sanumaafuu habooyyee haboo mijayyoo olaanum gaafadhe beektaa habooyyee eessis biraa kuttu obboleessin ta'e eessis biraa kuttu obboleessin ta'e guddoo naan haboo naan jette baabaa adeeroo tokkootu baabaa keetu gamanaa si ama dafii koo waan baabaan kee siin joo bittee fi deebitaa jeeti nu bikka dukkana qoran kutee booyyee taphachu jiraa naan jette ijoollee bira taa'ee. Amma gaa mee ani gaa akkana jeetin gaafadhe gaa isiillee mijajoon gaa nama afaan beeku isiirraa illee dhageessanii yommuu daawwattoota kiyya gaa sanumaafuu an gaa masaanuu biraan qabu akkuma gurbaan aliin naa himee dhufee isin naa himetti ani nama biraa ijoollee Nasruu dhufee fuudhe jee yaadu qabani wallaa walumaanuu dhageenyaa mee gaafadhu ni gaafatnaa mijajoo tana. Abooyyee obboleessi eenyu si biraa yameti? Obboleettii tiyya. Eenyu yaane? Yaada mucaa tokkoon osoo dukkaana adii dura taphannu jirruuti mucaan tokko yaamee koo abbaa kee biraa si geessi jeeti kottu abbaa kee biraa si geessi jeeti. Abbaa keetti si yaame jeeni? Siin geesse jeen. Siin geessaa jeen. Boodarra akkasin yaanee fiigaa jala kutteeti boodarra alabaa hojii taphadheetiin biraa mana gale. Ati gosa obboleessi hin agarre? Hoggus ammoo hin agarre. Kun egaa akkuma biyyoon jettu tana amma saanuu biraan qaba yoo naannoo kana kannaa deddeemaa jee gurbaa maaliillee naa himee jira an Nasruudhaa jeetiin Nasruu fi annaa fi Nasruu waa godha jeetiin shakku jira malee an kannaan waan qe'ee naannoo kana deddeemuuf hin qabu wanni ilmoo namaa akkam godhuu deema ilmoon dastuu hin taane mucayyoo xiqqoo daa'ima mucayyoo xiqqoo akkam godhuu deema. Akkuma isin walumaan dhageenya uummata fayyadamtoota walumaan dhageenya dhaabbadhaa mee irratti hin dawwala akka isa taate isa ta'us irratti hin dawwala. Waa'ee masaanuu biraan qabu waliin. Walumaan dhageenya dhaabbadhaa telefoona isaa oliin isin fuudhaa sagalee. Abriidha ammoo takkanaa takkaan agarree ilmoodhaan wayii amata iddoo as galu jira Nasruun ilmoo isaa nama Duuba inni isa yoo agarree. taate isa yoo taate Nasrumaa wajji maa shooran taphanne ijoolleeti jettee deebi'a. An Nasruu irraa eegu jira okaa dhiirti biraa ta deemtee jirti. Aloo salaam alaikum. Boqonnaa. Ati immoo haaraa tana keessa irra namaa soo haaraa keessa si gadda jaa ati haaraa tana keessa dhufte haaraa tana keessa jirta yaani maal haaraa tana keessaa gootati. Haaraa tanya tana haaraa Nasruu keessa galu tana keessa. Ee na barda siidha. Maa na kofaltoo silaa maa kofaltoo. Nasruu ennaan maa kofaltoo silaati. Boo fedhe ilma biyya tiyyaatiin ilma safaataa fi hanjamaa dhiisi dhageeffadhu. Laan namni tokko kadiinni biraan qabu amma dura Nasruun dhaa jettee taaddaa kaaju jirta lolu jirta yaani dalagaa Nasruun barbaadu jirta. Ani dhageeffadhu kanna wallaahi heeraa fi seeraanii dhageeffadhu. Ana malee namni dhimma irraa qabdu mijiyyoo Nasruutii miti tamamji. Namni mijiyyoo Nasruu maaltu si hojjisa booti gammachuu maal qabda akka kobaltaati. Hee? Laa wallaahi billaahi kanna hin safaatin waan hin safaane hin safaatin laal. Ilmoon ilmootee dilaa hin safaatin akkam goota ilmoo nama obboleessa kiyya akkam godhuu deemtati. An bar ati ma taaddaan ati kaatu sanarra miti ilmoo daa'imaa sii deebite. Waraqaa manaatiif jinniin beeku ta'e, wallaahi billaahi kannaa ilmoontu sirraa yoo mul'atte hiinaan jii, wallaahi waan si dhufuu ta'a ni garta, waan si baasu ta'u baasaan si baasu ta'u ni garta. Mana keetiif yoo hin beekani, ilmoo namaa duraa manaaf jinniin beekani waan ilaala. Obboleessa kiyya hin safaatin, wallaahi wa billaahi gaaf beeka an dhaga'utti hin jira. Obboleessa kiyya an dhaga'utti hin jira, haaraa tana keessa deddeemaa waan hin jinni teessan isinitti acheeyi. Obboleessa bar waan si jiru dhageeffadhu. Obboleessa kiyya, ilmoon ilmooteetii ba. Haaraa tana keessa deddeemtaa jaani, haaraa tana keessa deddeemtaa jaani, annas ruurraa fi anarraa hin shakkamelaan ilmoo irraa si shakkine. Obboleessa kiyya, ati ilmoo ta'ee akkam goota? Obboleessa kiyya, amma saaluu biraan qabu, anti nuti nasruun diina biraan qabu. Seeraa miti, heeraan hiji aboona hanna samii baadhaa. Maal ati kofli kishkishiin san? Obboleessa kiyya bar ilmoodhaan hin koflanii ba. Arra ilmoo ta'e haalli kee ni fuudhe, ni kofaltaa. Ayyee, akkaan anu akkaanti beekutti naas si gaafata nageetti. Ammoo akkaan ni kofaltaa san dhageemee katta koflaa. Kofli jira. Dhaadan dhaadan. Kofli qajeelatti. Ami jaama. Uummata keenya gaarii gartanii kunoo akkuma kishinaa godhu kana gurbaan gaa dhaadannaa inni dhaadatee jirus dhaadannaa gaa akka mucaan naa muxannii duraan ijoollee muciyyoo irraa na hin anarraan tana mee godha kamiin na fuudha, irraan tana mana nasruu dhufee ani muciyyoon nasruu ta'a keessaa guddoo gaafa fuudhamte mee na godha kamiin na fuudha. Ani ammaan tana ifuu shakkeetiin isarratti dawwalee gizee inni akkana kofla qisqisee koflu, mee anan godha kamiin na fuudha, dachiitamiin na fuudha, eessaan tola anarraan tana du'ee qabriin seenu mee irra kamiin ta'a. Yaa obboleessa kiyya, mee ichumaan. Haa, inni illee nama bahaa yoo dhuguma kannaa ilmoo tiyyaan taphate ni dhufaa. Yoo kannarraa ilmoon tiyya mul'atte immoo naaf kannaa jittuu wanni nu daangeessaa hin jirtu. Lubbuun ilmoo tiyyaa tiyya tanaan dura wareegalaa tiyya tan. Dhuguma kannaa yoo ilmoo tiyya fuudhe naafi isa takkuma adda nu guura, naaf isa addunyaa tana gubbayyamaa wajjin jirraa bal'ina wal harkanna. Ammoo tanaattee mala fardiin amma naaf irra dhaabbannee walaana siruu irra jiru barbaada ilmoo tiyya duraan dursee ilmoo tiyya harkachuudha murtiin. Way Ali. Dhaadannaan akkasii Ali numaaf hime hangiin bikka muciyyoo tanatti ne ilaa muciyyoo irraa hin shakkine ni beekta. An naafina kanna naafina suruu irraa hin shakke malee hanqannaa an muciyyoo irraa hin shakkine. Maaliif naan jette, yaa ummata kiyya, anna suruu halkan asha dhayoo tana halkan guyyaa sila Aliin dhufee kunuunsan halkan saa 7 moo maal dhufe 8 yaada wayitti ni dhufsan ni beekta. Yaa Nasruu keenyaan jee, gurbaan kun gowwaadha. Amma duraas waan argu gowwanna siif irraa quban qabdu, siif irraa quban qabdu, sin dha'u, siif irraa quban qabne. Halkan si miidha, halkan leelii dalagaa ta'e irraa galta, karaa dur deemsan qajeeladhu akkana jaati akkana jee gurbaan haasawaa jaanii wanni social media kana gubbaa dhabe meef akkana jaa jaanii. Nasruu keenya san irraa qajeeladhu. Ani Nasruu irraa hin eega malee ani muciyyoo irraa hin hankannaa malee namni muciyyoo Nasruu fuudhan jiru kannaan anarraa dhimma qabamu, muciyyoo irraa dhimma qabu. Obboleessa kiyya, anaaf Nasruu maan gaafatin afaan beeku. Ani sumarraa hin shakke. Nasruu halkan deemee ganama galuu sumarraa hin shakke malee hawaa ijoollee tiyyarraa illee hin shakkine. Ammoo hannaan akka kanatti dhugumayyuu akkanumatti garaa waa dhale sareedha aana tadhalte akkana na boochisee gadaamii isaa kiyya na balbalche, inni ni harkata. Hannaan dhugumatti siif jecha ilmooti jala jalaa fuudhee ilmoo innis dhalee ni qaba, haati isatillee akkanuma dhaltee isa qabdi, haadha fi tura dhaabanii ilaalanii. Ammoo rabbiin kannaaf yoo dhuguma kannaa waan kana na godhe annumaan eegaa'u. Numaan eegatana. Waan hin jiru tokko hin qabu. Mee Oromooti maaloo naan jettan anarraatan arra beetiin mana Nasruu jira, isan xuuyne isa dhaqee waa isa gaafachuutti hin jiru. An Nasruu irraa hin shakke maami naaf Nasruu miidhin maal miidhin afaan beeku na dhufee naa gabboofa. Ijoollee daa'imni maal beeti? Mee maal beeti ijoollee daa'ima irraa na godhe nasu kannaan irraan? Wallaahi wabillaan Oromooti waan hin jiru takka hin beeku kan xiyyaa, wallaahi wabillaahi kannaan waan irraa barbaadu takka hin beeku maal. Takka illee rabbummaan kaaliin ni haa fidu. Rabbummaan nu haa hiru ilmoo teenya waan biraa.